Makkee. Alhamdulillah rabbi keeraa. Maal hin deemu? Hai waan sana. Qoy dhaabu. Keeraa. Waan sana duba yayyee. Sikin, asin sikin. Ruuhi makkee harkaa buusi waan bishaan saddeet harkaa fuudhi. Achi deebi, Uruna achi deebi, iyyuu jira. achi deebi. Bishaan Uruna iyyuu jira dabina irraa. Bishaan nurraa deebi. Sida. Asii waraana lakkana. Keeraa. Laa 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 na yaami. Achi Laa laa laa. achi deebisi nurraa. Kunoo laa sikkiina kana argite. Laa Dhaabbadhaa sikkiina. ishii. Deema Achi nurraa deebisi. Deema. Bishaan achi deebi. Ayyashi dhaabu sitti. Yeroo takka bichaa. Wanta kaawwa jiru. Makkee sillee sidhaa Waa maasanii. tokko illee nutti himin achi deebi. Achi deebi bishaan. Achi deebi. Deema. Achi deebi. Darbatee natti naqee. Dawaadha bishaan bishaan quraana. Sillee si darba laa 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 si gadhiisa laa. Keeraa bishaan bishaan quraana. Aafilee kanaan dirramte. Waa tokko nutti hin naqin. Deem deem ayyee deem deem ayyee. Biyya akkam Deem. godhan. Achi deemi nurraa. Deem dafii deem Keeraa. dafii deem. Keeraa dhaabu. Laa. Nutti asin siqinii. Keeraa. Nutti asin siqin. Nutti asin siqin. Yuutuuf hin argite. Bishaan quraanaatti dawaadha bara. Yuutuuf hin argite nutti asin siqin. Sitti gadhiisa deem. Biyya akkam godhan uummata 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 maraachanii akkam godhan uffata baatanii siqee bishaan. Ayyee deem. Deem biyya ayyee. Deem nurra. Yaa Rabbi yaa Suleymaan si haa wanta narraa deem. Keeraa. Keeraa. Bishaan Faayo. Bishaan quraana harkaa qaba. Ana si ol ba'uure. Kiyyaan kameeraa waraabuu fi awwal taanee jirra. Kiyyaan kameeraa waraabuu kunillee kan isaaniif turan. Anaattu qarshiidhaan gara galche malee kanallee. Boo kiyyaatillee qatti kameeraa qabii fi laal. Kayriyyaa nama biraa Suleeman faana illee yoo dhufan harkaan irraa dhufu yoo boo kiyyaa kameeraa aan dhufadheetiin eegaa isin kar tokkos akkana hin jenne qatu godhaadha. Mataa keessa lafa darbi kayriyyaan gubbaan irra taa'aatu. Sikkiinaan jiruu qabdi kayriyyaan. Har'a Yuusufii fi Suleeman galanii galaniitii miti gaara keessa isaan qabanneen akkana shookaanii yaasaan dhiiraa addalleessu. Akkasii daawwattoota kiyya kunoo mangeetti himuutti hin jira mangeen faan hayaa jedhanii alhamdulillah siiriin tiyya bakka naa geessee jirti. Suleeman Yuusuf gaara kana keessaa bahuu hin danda'an. Maaliif bahuu hin dandeenye waraanni gaara kana keessaa marseenii Akkana itti naannaanii Yuusuf akka gabbee kunoo tilifoona isaa shaanarra hin kaanne jeetiin itti himee jira. Yoo namni biraan na duuban fuudhee shaanarra kaa'ee malee. Tilifoona gaafa inni dura gaara seenuu booda namni akka gabbee suuqa dhaqutti hin jiru joo jiranii daawwattoota kiyya. Yuusuf kunoo jidduu tana qabame rakkate khayiriyyaa fayyifachuu hin danda'u. Suuqa dhaqee waa bitachuu hin danda'u. Tilifoona shaanarra kaayyachuu hin danda'u. Ifumaafuu lubbuu isaatiif saqqalamee jira. Maaltu na uumee jira kunoo gaara kana keessatti. Inninis kunoo kalee gizeen fiidoo isaa takka illee arku akkanatti innilleen biyya obboleettiitti fayyifachuun qabaa kheyriyaa minaamin jee dhaaddachuu ture bala fayyifata. Kheyriyyaan fayyuu fedha miti. Yoo akkana duutee qabriin seeniin annuma waan nama jeetu deemuuf hin qabu. Mangee fi kheyriyaa dhukadheetiin taa'an. Kheyriyaa fi mangeen irraa dalaguu qaban Suleemanii fi Yuusuf maaliif hoo jettan isaan garaa na gubuu turan. Kheyriyyaanis silaa tamaraachee gaara keessa galchuu miti. Amma amma silaa laal udaan amma amma san keessa akka tafaan geggeessise achi nyaachisa silaa udaan. Maaliif dhala namaati akka isiin taate hin tojeetiin dhiise malee daawwattoota kiyya Kheyriyyaan taraa meeqa takka ammaa mana neeytee takka huccuu narraa baastee waa meeqa na gootee akkasitti kun akkasi karaa dalagu jira. Waraanni kiyya akkuma itti fufee jira kun olaan namuutu barbada adda barbadaanii namuutu baddaa gammoojjii jiraatu jiran liinanis akkasi baafattee akkuma liinan jibbitee saamaa jibbitee Yuusuf jalaa baafatte sanitti anilleen Kheyriyaa fi Yuusuf dugdaa karaa waliin godha. Akka isiin ganaa isan beenyu uff isa godhachiise isi obboleettii tiyyaa miti ifirraan dhiisaa hanga isaan jaanne oon isaan lachuu walitti hin godhin waan hin dhaladheef hin qabu daawwattoota kiyya kunoo ammaan tana mangee fi Kheyriyaa walitti deetiin ka'ee Bakka Yuusuf Kayriyaan itti garte sanitti dheeyxee haa barbaaddu. Waraanni kiyya naannoo tanarraan akkana itti tarrisee jira. Hee? Dhiidha geesse. Hayyee fooleessaa sirra bee. Waay. Dhiiroo bishaan quraanaa saniin deemuu jira moo akkam? Yaa Yuusuf bishaan quraanaa saniin natti hin deemina. Ta'uun oolu bishaan quraanaa Afrikaa qaba fakkaata. Bishaan quraanaatiin deemuu Malee jira. keeriyyaan akkatti nagaa duwwaa akkanan sodaata. Ee bishaan quraanaa. Anaaf sodaachaa jirti. Laa isiin amma akka durii yoo fide amma bishaan gamas dhugdee dhufte sun akka duraanii godha amma Yuusufittuma dheekkisteetuma bishaan obaastee jirti waraanni hayyaa. Ati waa takka sodaatiin mangeen irra dhiisite isaa. Hin sodaatu. Mi ati numa dhayiif amma kaa khayriyaa bira khayriyaa hojii yaatanii. Khayriyaa bira dhayxanii anillee dhukadhe. Yalla mangi amma khayriyaa wajji yaataniiti bakka Yuusuf isiin itti agarte san dhayxaati harki kan kee sodaatiin gaa dhiiguma kaleessa rabbi san Isuma kafaladhu. arginaan moo? Ee si garsiifti khayriyaan. Lafti dukkanaa hin dabne dhaquu qabna garuu. Ee lafti dukkanaa isin jalaa badda ani immoo waa hundaan isin biran dhaabbadha. Akka bishaan quraanaa hin qabneenis khayriyaa koottu bakka Yuusuf jiru nu geessi. Hayyee koottu kaaree. Gabbaa koottadha ammaan ta'an dhukadheetiin isin eegasiif mangee wajjiyyaa. Hayyee gabbaa deema wajji. Ee kila tattee tanaan ati ilaal. Yuusuf bakka sadi akkana yaa. Akkana diddiri akkana diddiri. Akkana yaatani. Kalaas khayriyaa bakka itti garte garsiisi kaa mangee. Kalaas mangee jala deem bakka khayriyaan siin jette. Ati dhakaa kan kee kan deemtuun kan jalaa hin dhiisin. Ani immoo dhukadheetiin isin jala deema ayyee. Mangee ati akkuma sin jee sodaatiin ayyee lubbuu keessaan baasin. Deema. Yalla isinitti hin dhufu jira deema. Yusuf irraa. Immoo harka isaa lameen daftee irraa qabdu. Harka isaa irraa qabda. Looni si qabdi. Ee ani immoo akkana si kennu keessa yaasa. Makaa kana makaa kanallee akka inni Oromootti hin deebine goonee irraa deemna ajjeefne abboota Oromootti hin deebisu. As qabame. Dhaqaama guddaa kanan irra buusaa jenna. Isin dhufe. Gara kanatti kanatti argina. Ee. Asitti nagaree gaarii. Ayyee. Isa as dura isaa. Toora kana bulee tarii. As gubbaa jira. Waraana baay'eetu jira. Isa asitti argina. Agartu waa inni shurkaa jira waa inni ajaa'u jira deemina ijoollee hangaati. Tarii Yusuf tas jira tarii. Magee. Yoo. Gubbaa kana jira dhagaa kana jira dhagaa wanti waan sin jedhee godhe ani dhagaa kanaan darbattee daftee yeroon inni irraa inni akkana jedhe harka isaa lameen dubbanna irraa qabda. Ani immoo sikkiina kana as waraaneetiin takkatti maa ajjeefnee biraa galla. Kaa hoggarsiifna. Alaatuu lagoon. Taayii dhagaa darbu kanarra isaas jira. Wayi na ajjeesa. Garuu asuma naannoo kana jira miti. Ee, Ilaa yoo awwaala. yoo fagoo jiraate akka kaleessaa osoo irraa fagaannee jirru lafti dhiinaan arguu hin dandeenye. Asitti laga laga dhagaa asitti nu darbata. Nu qophaa'u jira warra nu dhoobu. Am inni Ee, dha'uu hin danda'u. dhagaan nu dha'a. Dursinee rukunna. Achi kun dhagaadhaa bara makkee. As gubbaadha yoo dhakaa gad darbe bara addalatti nu tuqu bara nurra darba malee dhakaan addalatti deebi'ee nu rukutu dhakaan. An godhee jira haa. An godhee jira asiin na dha'a. Numayyuu sin argu. Asfaa waan na ajjeesaa bara. Kun tabbaa bar kuni ol tabbaa waan ta'eef achii gadi yoo dhufe dhakaan nurra utaala malee Inni na ajjeesuu deema bara. nutti gadi hin goru. Hin sodaatin. Waan tokko iyyuu hin sodaatin. Ayyee dafi ati yeroon as bakka bu'e dhagaan darbadhu dafi achi dafiiti. Yoo du'e Rukutee dhakaa kana lamaan irra buuseen Ana waraana moo ati waraanii? dhakaa kana lamaan irra buuseen kuffisaan. Ana waraana. Hayyee ati ati immoo ni waraantaa achitti akka inni ol hin kaane goona. Yoonni immoo didee nutti jabaate. Yoos wayii dhaga'u jira. Yoonni immoo didee nutti jabaate maal goona beektaa? Waraana faayyoo keessaa tokko mallee dhoksinee waamnee faayyoo dhageessee naa hin dubbatte itti himnee akka nu gargaaru goona. Meeshaa qabu waan ta'eef akka inni nu gargaaru goona. Yoonni didee nutti jabaatee nu kuffise. Waraana faayoo. Faayoon akka jette ati magga yoon ajjeesin qooqa isin bulchaa maxxanee ajjeesin. Qabbanteen hojjettanii. Har'a ajjeesuu qabna reenus kanaafuu jabaannee amma yoo dadhabne iyyuu bar waraana tokko dhoksinee waammannee akka inni du'u gochuu qabna har'a. Kalaas dafnee dafnee ajjeefnee gallee waa nyaanne fittee. Suleemani Suleemani Suleemani. Bakkee alhamdulillah rabbi keera. Maal hin deemu? Hai waasa. Qoy dhaabu. Keera. Waasa dafnee ajjees. Asan tikin. Ruuhi maggee harkaa buusu waan keessa deemu harkaa fuudhi. Furuna iyyuu jira. Achi deebi bishaan Furuna iyyuu jira dafina irraa. Bishaan nurraa deebi. Sida. Asii waraana lakkana. Keera. La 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 yaami. Achi La la la. achi deebisi nurraa. Kunoo laa sikkiina kana argite. Dhaabbadhaa ishii. Deema. Achi nurraa deebisi. Deema. Bishaan achi deebisi. Ayyaa ishii dhaabbuu sitti. Yeroo tokko bichaa. Wanta kaawwa jiru. Bakkee sillee si dhamaasan. Waa tokko illee nutti himin achi deebisi. Achi deebisi bishaan. Achi deebisi. Deema. Achi deebisi. Darbate natti nagin. Dawaadha bishaan bishaan quraanatti. Sinni darba la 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 la. Sikkiisa la. Keeriyaa bishaan bishaan Dhaablee quraanatti. kana hin dirramte. Waa tokko nutti hin naqin. Deem deema iyyee deem deema iyyee. Biyyi kiyya akka Deem. Achi deemi nurraa. Deem dafii deem bayi. Keeriyaa. Dafii deem. Keeriyaa dhaabbu. La. Nutti as hin siqinii. Keeriyaa. Nutti as hin siqin. Nutti as Yuusuf hin argite. Bishaan quraanatti dawaadha bara. Yuusuf hin argite nutti as hin siqin. Sikkiisa dhiisa. Akkam godhanummaan uummata uummata maraachanii akkam godhu uffannaa qabaatanii siqee bishaan. Ayya deem. Deem biyya iyyee. Deem nurra. Yaa Rabbi yaa Suleymaan siraa waan kanarraa Keeriyaa. deem. Keeriyaa. Bishaan. Faayo. Bishaan quraanaa harkaa qaba. Ana si ol ba'uure.